መርመራ አስቀይራለች። መጀመሪያም በዛ ቀን ቲታችሁ ነው የወጣችሁ። ሰው ወደ ኋላ ቀርታ እናንተ ደግሞ ብሩኬ ደግሞ ደሙን ሰጣና ወጣ። እንግዲህ ያያችሁ ነው የሆነበት፣ እንዳያችሁ ነው። ወዴት ነገሩ? ድጋሜ ደን እናደርጋለን ስል አላደርግም። ልታስቀይር ነው አልቻልክም፣ ስለዚህ ነው ብላለች። እሳት ጎርሳ መጣች። ያ አላህ ሁልጊዜ የእሷ እንጃ ሰለቸኝ አሰለቸች። እውነቴ ነው ብላችሁ ሁልጊዜ የእሷ ማውራት ከባድ ነው፣ ከባድ እንዳያችሁ ነው። እውነቴ ነው ብላችሁ ይምረኝ። ሀይሜ ብቻ አሁን እንዳያችሁ ነው። ሀይሜ ብቻ እንፈልጋለሁ አልኩኝ። እሷ ደግሞ እና ብሩኬና ቢኒ ሲመጡ አታውቅም። እኔም ብቻ ብላ ነው ኦኬ ብላ ነው አሁኑ ሮጣ ትመጣለች ብላለች። ብቻኝም ብላ ነው ሮጣ ትመጣ ጥቃት ልታደርስ ነው እኔም ብላለች። ሀይሜ መጀመሪያ አንቺ ትናንትና ወደ በጣም ተሳሳሽ ወላሂ። ይህን ኦዲየንስ ተሸክመሽ ይሄ ብዙ ሲወድ ሰዎች ብዙ ናቸው። ኦዲየንስ ብዙ ናቸው። ያንቺ ተከታዩ ብዙ እነሱን አንቺ ደካማ ጎንሽ የምታሳየው እነሱን። እውነቴ ነው የምለች አንቺ ራስሽም ደካማ ጎንሽን ያሳየሽው እነሱም ደካማ ጎን ያሳየሽው። እውነቴ ነው የምለች። እሷ እኮ ምን አለች? እንደዚህ አደባባይ ወጣሽ በቪዲዮ የምታለቀስ ራስሽን አንቺ እኔ ደስተኛ ነኝ እኔ እንደዚህ በቃ እሷ እንደዚህ ስለቀሰ አየውኝ ይሄኔ የኔ በቂ ነው አለች። ብቻዬን እንደዚህ ያሽከረ እውነቴ ነው። አንዳንድ ጊዜ ብታየው እሷ ምንም ቢሆን ምንም ቆፍቶም ብላ ያሽከረከረች ነው። እነሱ ደግሞ ምንድን ነው ያስፈራችሁ? ሀይሜ ኔት አሁን አልፏል። ድጋሜ እንዳትሳሰት ሀይሜ ድጋሜ አከተሳሰተ አስባቴ ቪዲዮ ቀበቴን ቦንጅ ለመፋ እኒ ደርቤ አንሲከተሉ ከነባቴ ከነሁንዳ ኦዴሲ ከነሁንዳ ሲፋነረ ጅሩ akkam viidiyootti baatee diina kee gammachiiste boosse. Dhugaa rabbii anaaf kunuu baqiidha jetteen bara. Dhugaa rabbii boo'icha hin gadamaatti kunuu anaaf nagaa kunnaaf baqiidha. Maaliif bichaa jettanii anumti bichaan kun akkasitti isheen kashakkaree simboos isaan jira jettee jirti jechuudha. Kanaafiyyuu lammaffaa akkan tasaasanne inni darbeera. Hundumayyuu taaggalaniiti malee namni as bahee akkasna gooti ati garuu as baatee akkasna gooti wati jettu kana dadhima kee akkati sodaatte akkati daafte si argite yeroo hunda kana nishan azarraaf akaakii qallitti jettu jechuudha. Salaama sin gaafadheera yaa jamaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama harka fuune akkam jirtu ummata qaalii ummata qashtii indeennaachuu salaam naachuu hayyuun egaa dee'inii qayyartee jirti natti fakkaata. Lammaffaa goonaa jennaan azarraaf jettee jirti. Lammaffaa hin godhu garatti qayyartuu dhabdeeti maraadheera. Lammaffaa haniin godhu jettee qabana gadhiisaa jetti. Biiniinis anis marmaraan goonee anis nan godha. Lammaffaa ta'uu jennaan du'een argama. Lammaffaa hin godhu jettee jirti. Baay'ee tokko burukeetti kabbaadii ta'eera hundinuu jechuudha saayitii kanatti. Maaliif jennaani burukeen akkuma qaldiitti gaafa sana akkuma argitanii nama mana kiimii dhaqee ufumaa waraannatee manaa ba'u malee akka marmaraa miti jechuudha. Ol galee dhiiga kennee ba'ee isheen achitti haftee jechuudha mana sana keessatti. Isheen hojjettee gaafattee turte Haayimeen immoo jechuudha. Kanaafuu akkuma argitanii dhugaa rabbii lammaffaa dee'inii maatiin kee dhufee ankoollee beeksisni dhufee akkasittiin haa ta'u jennaan hin ta'uu jettee jirti. Lammaffaan godhuu jettee jirti. Otoo qulqullinnitti qabattee lammaffaa maaf sodaatte? Mucaan kan saate deetee waan nama sodaachisu hin qabu. Lammaffaa yoo ta'e illee mucaan kan saate taanaan homaa rakkina hin qabu. Lammaffaallee maaltu sodaachise? Lammaffaa dee'inii lammaffaa maaf didde? Akkuma argitan egaa birriin waan hin hojjenne hin qabnu qayyaramee fakkaata. Lammaffaa jechaa jiru hin diddee azarraaf jechaa jirti.
waan qalbiitti burukee gadhiistu miti. Garuu immoo yoo akkas bacamanii yoo akkas ofii isaanii walii galteen qabanii haimeen na dorsaa jirtii isarraa akka layya'amu naan jette. Otuma isheen jettee jecha isheetiin bultamoo jecha isheetiin deemta haimeen. Anna dhibee kanadhaan bara. Maal jette amma kaleessa isheenii? Kanayyuu isheen as baatee boossee akkas nu gooti xiqqaatii nurra geessisti nu ajjeesti wayin burukee waa gooti wayin anaan baa gootettee isheen boossee maal jette? Kunuu anaaf guddaadha jette kaleessa biiniitti akkuma argitanii viidiyoo beekii irratti jechuudha. Beekiitiin kootu jettee waamtee jechuudha. Anaaf kun baqiidha jettee jechuudha. Isheen gammachuu guddaarra jirti. Waa asiitiin haimeen taraa ishee baqa waan hin taane keessa muudii hin taane keessa galtee yoo akkas nu goote jette sodaa hunda qabdu karaa agarsiistee jirti. Mangada agarsiistee wanta jirtuu fi hayyuu immoo humna jabinatutti dhagaamee jira. Saayitii kana akkasitti birrii qabdii maalii qabdii jette. Birriin rabbi wallahi yoo rabbi hundaa gaafa murteesse birriin nama nambisu birriinis nama oolchu gaafa rabbi murteesse jechuudha. Namni birrittis hin amana garii birritti namni amana. Garuu immoo birrii qabaatee miti namni nama miidhamaadha yeroo isaa eeggate jechuudha. Kanaafiyyuu nama birrii qaba jettanii kafin godhiina. Ufumaa kaf goote haimee nama hayyuutiin ufumaa dirikii yaabsisteeti akka kana kun akka halangaa akkas qaxqaxqax jechaa jirti jechuudha. Maaliif otuma waan tokko ta'eyyuu ati obbeeta taana gaafa jaalalirraa taqabbalte ani irraa addaan hin ba'u hundumaayyuu zigijjuudha si wajjiniin fudhachuuf jetteeti irraa taqabbalte maaltu duubatti si deebise. Isheen jetteef addaan baata miti. Isheen namni koo bareedduudha gaariin hojjedha jedhaare akkasuma nama as faraarra'ee nama doorsisee nama fatanuuf nama doorsisa. Mee hin deebiti moo hin deebitu? Karaa meeqaan ganaa si fatanuu dandeessi? Fatanaa kana immoo yoo ati jabaatte yoo keessan baane akkuma ammaa kana gadi baatee miidiyaa irratti boossa yoo ta'e akkuma ammaa kana na ajjeesisti wayin burukee ajjeesisettee gadi baatee haasofta taana wallahi hayyuun duubatti hin deebitu jechuudha. Hayyuun burukeen akka isheen barbaanne beetti burukee wajjiniin akka hin taanes beetti maa inni filaagotiin ishee ati bichaan akka burukee irraa addaan baate burukeen nama biraa yoo wajjiniin jiraate somaa rakkina hin qabu akka hayyuutti. Hayyuun hin beetti ibbatti akka burukeen ishee faana hin taanes. Garuu burukee faanas ta'uuf otoo hin ta'in haimeef burukee addaan baasuuf inni ishee kutattee kaateettu jechuudha saayitii kanatti. Dee'in lammaffaa yoo ta'e maal ta'a? Bakka poolisiin jirutti jedhanii seera qabeessaan jedhame maaliif sodaatte? Gaafa sanas silas arreedanii fiiganii hannam tokko hin jiru. Laatanii ba'uun maal jechuudha? Wayin akkuma laatanii ba'anii wal faanarra dhiiga kennanii ba'u malee tokko kennee ba'ee tokkochi keessatti hafuu jechuun maal jechuudha? Dhugaa rabbiin ulfaata. Ammallee hin diddeetti jechuudha. Dibbii keessa harka keetti waa bataatee wayin sobdee waata harkatti ol fudhattee waa si gottee mana hidhaa keessa si buustee si rakkisuuf deemaa jirtu wanta ta'eef kanarraa otoo dhiiste beekta. Burukee haimee xalaanni keessan baay'eetu jira. Yoo kana mo'attanii yoo kana walii aggeessanii walii yaaddanii walii assaabdanii wal qabattanii yoo jalaa hin baane akka kana taanaan sodaachistu sin lamaan waliin deemu jechuudha. Yoo obsan qabaanne sodaachistu sin lamaan dhugaa rabbii. Haimeen olama dubbatta akkan irraa layya'amuu jetti akka layya 90 meeqa haa jettu haimee sin ilaashsatu kun haa softu inshaallah addabaabiitti baate duriyyoo akkas jetti har'aa bichaa miti hayyuun akkas jettu. Akkam amma saayitii kanatti eddeetti laatte ati saayitii kanatti jabaatteeti burukee jiniin dhaabbattee haggaaffaxxeetti agarsiisa jennaan humna laaftee as baatee boossee gammachiiste jechuudha. Ammallee jabina sin barbaada. Hayyuun nama qallaalitti sin irraa deebi'u miti. Nama qallaalitti deemu miti nama badee nama balleessuuf ka'edha. Nama badee nama balleessuuf ka'e isheen jireenya burukee balleessuuf malee burukee toshuuf wayin burukee wajjiniin jiraachuu miti. Baddee balleessuuf wanta ta'eef oo burukeen aaree wayin akkasuma harkaan kaa godhee wayin rukutee kanan na rukutellee jettee mana hidhaa buusuuf sababa barbaadaa jirti jechuudha. Kanaaf baay'ee tokko nama gaddisiisa. Du'een argama malee dee'iniin godhu lammaffaa jettee jirti. Baay'ee tokko ulfaataa jechuu wallaahi. Burukeen immoo bakka dadhabeera. Nama ishii jedhee namaatiin ishii jettee wanta adeemtu miti. Ishii jettee wanta adeemtu miti. Nama sarma namaa galu miti. Jedhee jira jechuudha. Haimeen immoo mokorraa hammaraacii barbaannaa jechaa jirti jechi.
baay'ee tokko ulfaata. Ni ulfaata wanti hundinuyyuu jechuudha. Baay'ee tokko ulfaata. Doorsisnis doorsisaa jirti jechuudha. Baay'ee tokko ulfaata. Beekiitiinis akka jettee jirtutti yoo lammaffaa as baatee gara viidiyootti kottuu yoo jette asirra gahuu ani ittiin gaafatamu jettee jirti jechuudha. Jechi gashee afaaniin namni koo waan barbaade jedha bara. Afaaniin waan barbaade jedha. Lubbuu keessi baasaan hin jirayyuu waan baay'eetu jira. Beekii doorsistii, ofii doorsistii maal isheen biyya sana keessatti isheen malee namni hin jiru moo isheen akkam akkamidha? Biyya isa irra hin jirre jira moo biyya namni keessa hin jirre jira biyyi sun? Inni isheen xinnaas guddaas as faraarrotee gadi qabeensi bushaa jechaa jirti hoo? Oh my god, oh my god. Kaleessa gaa akkuma argitan kaameraa Oskaatiin beekis sodaachi as faraarroteetti jechuudha. Lammaffaa jetteetti jechuudha. Jidduu koof jidduu burukee kan gallee jettee jirti jechuudha. Har'as immoo kunoo akkuma argitanii burukeen cinqitii akkamii keessa jira? Wallaahi cinqitii akkamii keessa namni isa daradda'u hin jiru burukeetiin. Intalli haayilenyaadha. Intalli haayilenyaa cimaadha intalli. Kuni burukee otuma si faana taateyyuu dhugaa rabbii kuni ammaati kun guyyaa tokkotti lubbuu keessi keessa baasti rabbi sirraa bageessu dhugaa rabbii burukee guyyaa tokkotti congaarraa keessi hoosti si fanaddaasti nama sarma galu miti na abaaramaa namaati kuni dhugaa rabbii. Baay'ee tokko baay'ee tokko haayilenyaadha. Haayilenya dhugaa rabbii wallaahi laazim. Baay'ee tokko cimtu. Burukeen amma maaltu nu dhibe jennaanii achis mana seeraa geessinaanis haayimeen immoo waan baay'ee haasofte jechuudha. Yoo dhiisnee akkasumatti ilaallee yoo maaltu achi nu geessisee jechaa jira jechuudha burukeen. Maaltu bakka ishee seera ishee geessus nu geessisee yoo dhiisnee hoo jechaa jira jechuudha burukeen. Baay'ee tokko waddaan. Baay'ee tokko ulfaata wallahi. Buttaa jara sana keessaa otoo baatan bareedaadha. Buttaa jara isanii amma deema gara Finfinneetti. Haa dhuftu sin faana takkattaltee dhufti isheen hochi. Haa dhuftu dhuftee waan isheen gadi fiddu walumaan achumatti ilaaltu wanta ta'eefi as bira teessanii waliin mataa dhukkubsachuurra waliin girri keessa galtanii rakkachuurra otoo dhiistanii biraa deemtanii bareedaadha. Amma maalumaafuu de'een qayyaramee jira jechuudha. De'een qayyaramee jira ibbaa ibbatti. Lammaffaallee hin godhu jettee jirti jechuudha. Biiniin immoo anis maramaramuu qabaa akkamiin burukee bichaan maramaramtee jechaa jira jechuudha. Minaa gabbaa kee jetteetti jechuudha. Biiniitiin jechuudha. Maaltu si gasheeti? Si ilaashsatu burukee malee si ilaashsatu jettee jirti wanta ta'eefi cimaadha jechuudha. As teessanii wajjiniin mataatii dhukkubsachuurraa otoo wal qabatanii deebitanii jireenya keessan jiraattan bareedaadha. Achitti haa dhuftu waan barbaadde haa fiddu. Inni isheen nafaana taataa gaafa de'een dhufee booda isaa booda argita jetteetti kaleessa beekiitiin. De'een haa dhufu malee gaafa de'een naa dhufee argita akka burukeen na jalan oollee jettee jirti wanta ta'eefi sa'aatii kana gaa xonoqqolaatiin of jala ooshiti yoo ta'e malee burukee lubbuutiin jiru of jala ooshuu hin danda'u. Yoo danazzastee hadoochitee of jala ooshite hin beeku garuu. Akka kanatti giddiitiin inni isheen jechaa jirtu giddeetaan qabu ani mucaan hankeetinaan jedhan mucaa kaba malee otoo inni jedhu mucaa miti aanuma afaanarra giddeetiin taataa jechaa jirti mitiiree akka argitan doorsisarra jirti. Yoo hadoochitee yoo xonoqqolichi kun biyya fudhateera sila rabbiin keerumaa taasisu yoo hadoochitee of jala ooshita ta'e malee ayyuu burukee lubbuutiin jiru garuu of jala ooshita haayimeerraa addaan baaste gaa rabbi. Kanammoo duraan dursa eeggachuu qabu otoo kun hin dhufin burukee fi haayimeen of eeggachuu qabdu. Sirriitti of eeggachuu qabdu. Rabbi sinaa eegu of eeggatanii hin danda'an nama kutatee ka'e garuu han nama eegu rabbi biratti abbaa of eeggata. Inni ulfaata jechuudha akkuma argitan egaa girgirriitiin dhumee jira. Du'een argama malee lammaffaa dee'ii hin godhu jettee jirti. Zarraaf akaakii qaallitti jettee jirti akkuma argitan immoo.
haftish immoo maal jetteeti ilmoo namaa guddistaa ilmoon illee homaa rakkina qabu karaarraa iyyuu fuudhanii guddisu garuu immoo hankeen taane maalitteeti guddistaa bakka foolisiitiin sirna siraataan deemnee achitti deeniin degena goona kan inni jedhee gaafatee jechuudha. Haninni jedhe burukeetiin kaleessa jechuudha. Nani burukeen immoo dee'inaa dhufu yoo dee'in dhufe goonaa jedhee ture kaleessa saba caamee turesi maal beektaa isheen duubatti haftee qayyarsiiste ta'a. Kanaaf achi hin ta'u deemneeti hundi keenya achirratti argamne annee goosisnan degenaa malee jechaa jira. Assaabii sanaatiin haimeenis akkasuma jettee hin talligaa kunoo akkuma argitan. Kottu nyaatta eebballata. Akka gootetti gaggoobozi akka gootetti garuu birritti abdatti jenna oli yaabsisina rabbiin guyyaa tokkotti gadi fuudhuu danda'a wallahi ittiin ol kafisheen godhiinasin midiri kiyyaabsisina dhugaa rabbi inni afiyaanis birriinis wanti hundinuu kunu daqiiqaa keessatti rabbiin sinirraa balleessuu danda'a wanta ta'eefi birriitiinis kafa of isheen godhiina dhugaa rabbi waan akkasiiti wanta na dhaggeeffattaniif galatooma.